Akkam jirtu barattoota? Nagaa keessanii? Boqonnaa 8 mata duree isa xumuraa viidiyoo 28ffaa kanaan kan waliin ilaallu ta'a. Viidiyoo kana subscribe, like, share, comment gochuu hin dagatinaa. Yeroo barnoota gaarii. 8.3 Hojiirra oolmaa carraa ta'umsaa, biizinasii, haala qilleensa, balaa tiraafikaa fi dhibee qoricha sammuu hadochuu keessatti jiruu fi jireenya keessatti bifa kamiin itti fayyadamna yookiin bifa kamiin hojiirra oolchaa jirra kan jedhu mata duree kana jalatti kan barannu ta'a. Seensa mata dureewwan darban keessatti yaada ramee carraa ta'umsaa fi carraa ta'umsaa ta'iilee sasalphoo ilaaltee yookiin barannee jirra. Mata duree kana jalatti piroobileemota hojiirra oolmaa yaada ramee carraa ta'umsaa biizinasii keessatti haala qilleensaa fi balaa tiraafikaa dhibee qoricha sammuu hadochuu shallaguu keessatti maal akka fakkaatu fakkeenya adda addaa fudhannee mata duree kana kan hubannoo keenya cimsinuu ta'a jechuudha. Fakkeenya 6 tokkoffaa namni 300 akaakuu dhiiga isaanii ilaalamanii namni 70 akaakuu dhiiga ba'aa. Namoonni 120 akaakuu dhiiga O. Namoonni 25 akaakuu dhiiga A, B fi namoonni 85 akaakuu dhiiga A ta'anii argamani. Namni tokko akka tasaa yoo filatame carraa ta'umsa akaakuun dhiiga isaa O ta'uu meeqaa jedha gaafichi. Kana furmaata isaa kan waliin ilaallu ta'a. Gabatee deddeebisa. Gabatee irratti bifa kanaan kaa'uu qabna jechuudha jalqaba irratti. Akaakuu dhiigaa baay'ina namootaa. Akaakuun dhiigaa namoonni A ta'an 85. Akaakuu dhiigni isaanii O ta'e immoo namoota 120. Akaakuun dhiiga isaanii B ta'e immoo namoota 70. Akaakuun dhiiga isaanii namoonni A, B ta'e namoota 25. Ida'ama waliigala namoonni dhiiga isaanii hundi qoratamee addaan baafamanii 300dha jechuudha. Baay'ina bahilee hundaa meeqa? 300dha jechuudha. Amma ka gaafatamne namni akaakuun isaa dhiigaa O ta'e yoo akka tasaa filatame carraan ta'umsa isaa meeqa ta'a kan jedhu waan ta'eef baay'ina bahilee ta'ii nama dhiigni isaa O ta'e 120 ta'a qabna jechuudha. Dhiigni isaa O ta'e 100 fi namoota 120 qabna jechuudha. Carraa ta'umsa namoota akaakuu dhiigni isaanii O ta'e maal goona? Carraa ta'umsa kun walqixa ta'a baay'ina bahii ta'ii irra baay'ina bahilee hundaa goona jechuudha. Akaakuu carraa ta'umsa namoota akaakuu dhiiga isaanii O ta'e argachuudhaaf baay'ina bahilee ta'ii akaakuu dhiiga isaanii O ta'e irra baay'ina waliigala namoonni dhiigni isaanii qoratamee hundaa A, O, B, A, B ida'ama isaanii fudhanna jechuudha. Kun maal ta'a? Namoonni dhiigni isaanii O ta'e 120 waliigala namoota dhiigni isaanii A, B, O, A, B fi B kan ta'e 300dha jechuudha. Isa kana yeroo salphisnu 2/5 ta'a. 2/5 immoo yeroo qoodnu 0.4 ta'a. 0.4 jechuun immoo parsantaa 40 yookiin dhibbantaa 40 ta'a jechuudha. Gilgaala 8.3 bara darbee aanaa tokko keessatti balaa konkolaataa qaqqabee yommuu qoratamu namni 25 kan midhaan sababa dogongora konkolaachisaatiin yommuu ta'u kan midhaman. Gilgaala 8.3 Gaafii lammaffaa kan waliin ilaallu ta'a. Bara darbee aanaa tokko keessatti balaa konkolaataa qaqqabee yommuu qoratamu namni 25 kan midhaman sababa dogongora konkolaachisaatiin yommuu ta'u, namni 15 kan balaa kanaaf saaxilaman sababa rakkina konkolaataa fi namoonni 40 ta'an immoo seera eeggatanii karaa qaxxaamuruu dhabuun yoo ta'e, A. Carraa ta'umsaa balaa konkolaataa sababa seera eeggatanii karaa qaxxaamuruu dhabuutiin gahee barbaadinu jedha A irratti. B irratti carraa ta'umsaa balaa konkolaataa sababa rakkina konkolaachisaatiin
gahee barbaadina jedha. Caarratti carraa ta'umsaa balaa konkolaataa sababa rakkinna konkolaataatiin gahee barbaadinu jedha. Asirratti jalqaba maal goona? Baay'ina balaa waliigala aanaa tokko keessatti gahee walitti ida'uu qabna jechuudha. Baay'ina bahilee hundaa argatuudhaaf. Furmaata A. Carraa ta'umsaa balaa konkolaataa sababa seera eeggatanii karaa qaxxaamuruu dhabuun gahee barbaadna jechuudha. Carraa ta'umsaa isaa maal ta'a? Jalqaba maal gochuu qabna? Baay'ina bahilee hunda argatuu qabna. Baay'ina bahilee hunda 80. Kunis 25 ida'uu, 15 ida'uu, 40 walqixa ta'a 80. Amma kan gaafatamnee sababa seera eeggatanii karaa qaxxaamuruu dhabuun balaa namoota irra dhaqqabame waan ta'eef baay'ina bahilee ta'ii meeqa qabna jechuudha? 40 qabna jechuudha. Kanaafuu carraa ta'umsa bahilee sababa seera eeggatanii qaxxaamuruu dhabuun irraa dhaqqabee maal goona? Baay'ina ta'iilee sababa seera eeggatanii karaa qaxxaamuruu dhabuun kan gahe irra baay'ina bahilee hundaa goona jechuudha. Kunis meeqa ta'a? 40 irra 80. Kun immoo yeroo salphisnu 1/2 ta'a. 1/2 immoo yeroo deesimaalitti yeroo jijjiirru 0.5 ta'a jechuudha. Kun 0.5 immoo dhibbaan yeroo baay'isnu parsantaa 50 ta'a jechuudha. Parsantaa 50 ta'a jechuudha. Dhibbaan baay'isuu qabna yeroo parsantitti yeroo jijjiirru. B. Carraa ta'umsaa balaa konkolaataa sababa rakkina konkolaachisaatiin gahe. Sababa rakkina konkolaachisaatiin kan gahe meeqa? Baay'ina bahilee ta'ii meeqa qabna? 25 qabna jechuudha. Kanas carraa ta'umsaa bahilee konkolaataa sababa rakkina konkolaachisaatiin walqixa ta'a baay'ina bahilee ta'ii sababa rakkina konkolaachisaatiin irra baay'ina bahilee hundaa goona jechuudha. Kunis 25 irra 80. Yeroo salphisnu 5 irra 15, 5 irra 16 ta'a jechuudha. Kun immoo gara deesimaalitti yeroo jijjiiramu 0.325 ta'a jechuudha. Kana immoo dhibbaan yeroo baay'isnu parsantaadhaan. Parsantaatti yeroo jijjiirru 31.25% ta'a jechuudha. Caan carraa ta'umsaa balaa konkolaataa sababa rakkina konkolaachisaatiin kan gahe balaa 15 jechuudha. Kanaafuu maal goona? Carraa ta'umsaa sababa rakkina konkolaachisaatiin kan gahe walqixa ta'a baay'ina bahilee sababa rakkina konkolaachisaatiin gahe irra baay'ina bahilee hundaa yookiin balaa waliigala aanaa san keessatti gahee goona jechuudha. 15 irra 80 yeroo salphinu 3 irra 16 ta'a. Kana immoo yeroo gara deesimaalitti jijjiirru 0.185 ta'a. Kana immoo dhibbaan yeroo baay'isnu 18.75% ta'a jechuudha yookiin dhibbantaa ta'a jechuudha. Isa kana bifa kanaan kan dalaguu dandeenyu ta'uu hubachuu qabdan. Gaaffii 5ffaa qorannoo gaggeeffameen namoota alkoolii yeroo baay'ee fayyadamanii 200 keessa namoota 40 diibeetiiruutiin kan midhaman yoo ta'e carraa ta'umsa namoota alkoolii baay'inaan fayyadamuun diibeetiiruutiin midhaman meeqa ta'uu jedha. Baay'ina namoota diibeetiiruutiin sababa alkoolii dhuganiif balaan isaanirra gahe meeqaa kan jedhudha. Furmaata baay'ina bahilee hundaa maal goona? 200 fudhannaa jechuudha. Baay'ina bahilee ta'e immoo meeqa qabna? 40 qabna. Kanaafuu carraa ta'umsa namoota alkoolii baay'inaan fayyadamuun diibeetiiruutiin midhaman walqixa ta'a baay'ina bahilee ta'e irra baay'ina bahilee hundaa goona jechuudha. 40 irra 200 yeroo salphisnu maal ta'a? 0 yeroo salphisnu ergasii 4 20 yeroo salphisnu 1/5 ta'a jechuudha. Inni immoo gara deesimaalitti yeroo jijjiirru 0.2 ta'a. 0.2 dhibbaan yeroo baay'isnu 20% 20 yookiin dhibbantaa 20 ta'a jechuudha. Namoonni dhibee alkooliitiin fayyadaman diibeetiiruudhaaf saaxilamuu dhibbantaa 20 qabu jechuudha. Gaaffii 6ffaa barattoonni mana barumsaa tokko kunuunsa naannootiif. Gaaffii 6ffaa barattoonni mana barumsaa tokko kunuunsa naannootiif biqiltuu adda addaa
2,500 dhaabuuf qopheessan keessa biqiltuun maangoo 500, biqiltuu muuzii 1,000, biqiltuu paappaayyaa 600 fi kan hafan biqiltuu hin nyaatamne. Biqiltuu tokko akka tasaa fudhamee yoo dhaabbame carraan ta'umsa biqiltuun dhaabbame kun A. Biqiltuu maangoo ta'uuf qabu barbaadi. B. Biqiltuu muuzii ta'uuf qabu barbaadi. C. Biqiltuu paappaayyaa ta'uuf qabu barbaadi. D. Biqiltuu hin nyaatamne ta'uu barbaadi nun jedha. Jalqaba meeqa qabnaa? Baay'ina bahilee hundaa 2,500 qabnaa jechuudha. Furmaata baay'ina bahilee hundaa 2,500 qabna. Amma A irratti kan gaafatamne baay'ina bahilee ta'ii biqiltuu maangoo ta'uu gaafatamne jechuudha. Inni immoo 500dha jechuudha. Biqiltuu maangoo ta'uu 500 jechuudha. Carraa ta'umsa biqiltuu maangoo ta'uu barbaaduudhaaf walqixa ta'a. Carraa ta'umsa biqiltuu maangoo walqixa ta'a. Baay'ina biqiltuu maangoo irra baay'ina biqiltuu waliigala dhaabbamee jechuudha. 500 irra 2,500 yeroo salphisnu 5 irra 25 isa immoo yeroo salphisnu 1 irra 5 ta'a. Kun immoo deesimaalitti yeroo jijjiirru 0.2 ta'a. 0.2 dhibbaan yeroo baay'isnu dhibbantaa 20 ta'a jechuudha. Baay'ina bahilee hundaa ammas 2,500 baay'ina bahilee ta'ii biqiltuu muuzii ta'uu 1,000 jechuudha. Kanaafuu carraa ta'umsa biqiltuu muuzii argatuudhaaf baay'ina biqiltuu muuzii irra baay'ina biqiltuu waliigala dhaabbamee jechuudha. Kun 1,000 irra 2,500 yeroo salphisnu 10 irra 25 kan ammoo yeroo salphisnu 2 irra 5 ta'a jechuudha. Deesimaalitti yeroo jijjiirru 0.4 kan ammoo dhibbaan yeroo baay'isnu dhibbantaa 40 yookiin parsantaa 40 argannaa jechuudha. Carraa ta'umsa biqiltuu paappaayyaa ta'uuf qabu barbaadinan jedha. Baay'ina biqiltuu paappaayyaa dhaabbame 600. Baay'ina biqiltuu waliigala dhaabbame immoo 2,500. Ammas carraa ta'umsa biqiltuu paappaayyaa ta'uu 600 irra 2,500. Kan ammoo yeroo salphisnu 6 irra 25. Isa immoo yeroo deesimaalitti jijjiirru 0.24. Kun dhibbantaatti. Dhibbaan yeroo baay'isnu meeqa ta'a? 24% ta'a jechuudha. Carraa ta'umsa biqiltuu hin nyaatamne ta'uu barbaadidha jedha. Carraa ta'umsa biqiltuu hin nyaatamne argachuudhaaf maal goona jalqaba 2,500 irra baay'ina biqiltuu maangoo irraa hir'isna, baay'ina biqiltuu muuzii irraa hir'isna, baay'ina biqiltuu paappaayyaa hir'isnee argannaa jechuudha. Yeroo kana meeqa ta'a? 400 ta'a baay'ina biqiltuu hin nyaatamne. Kanaafuu baay'ina biqiltuu hin nyaatamne irra baay'ina biqiltuu waliigala dhaabbameedha. 400 irra 2,500 kun immoo 4 irra 25, 4 irra 25 immoo yeroo deesimaalitti jijjiiramu 0.16 ta'a. Kan ammoo dhibbaan yeroo baay'isnu dhibbantaa 16 yookiin parsantaa 16 argannaa jechuudha. Gaaffii 8ffaa. Daa'iiwwan lama al tokko ol darbatamanii carraa ta'umsa lakkoofsi fuloota daa'iiwwan kan ol garagalan inni tokko baay'ata isa biroo ta'uu meeqaan hin jedhe. Inni tokko baay'ata isa biroo ta'uu. Factor of one number. The number is factor of the other. One is factor of the other. Kanaafuu furmaata bifa kanaan gabatee keessa ni kaawwanna jechuudha. Daa'iiwwan lama isa tokko dalgee kaawwanna asirra bifa kanaan isa lammaffaa immoo asirra gadee kaawwanna ergasii cimiddi isaanii bifa kanaan kaawwanna jechuudha. Kanaafuu tokko faaktarii lakkoofsa hundaati. Kanaafuu tokko ni qabna, tokko lama ni qabna, tokko 3 ni qabna, tokko 4 ni qabna, tokko 5 ni qabna, tokko 6. Tokko asii fudhannee 6 immoo asirraa fudhannee jechuudha. Inni bira kan qabnu 2dha. 2 lamaaf ni ta'a. 2 afuriif faaktariidha. 2 6 faaktarii isaati. 2 faaktarii yookiin baay'ataa 6ti. 3 3f 4 4f 3 6f 5 5f inni bira 6 6f jechuudha. Isa kanneen jechuudha. Waliigala baay'ina bahilee meeqa qabna? Baay'ina bahilee 36 qabna waliigala jechuudha. Baay'ina bahilee hunda 36 qabna. Isaan amma halluu magariisaatiin kan dibame, halluu cuquliisaatiin kan dibame immoo yoo lakkoofnu 14 arganna jechuudha. Asirra 6 qabna. 7 8 9 10 11 12 13 14 arganna jechuudha. Carraa ta'umsa lakkoofsa fuloota daa'iiwwan kan ol garagalan inni tokko baay'ataa
isa biroo ta'uu meeqa ta'a? 14 irra 36, 14 irra 36 immoo 7 irra 18, kun immoo approximately 0 tuqaa gara desimaalitti yeroo jijjiiramu 0.3888 deema. Kanammoo yeroo siksinu parsantaa 39 ta'a jechuudha. Parsantaa 39 ta'a jechuudha. Boqonnaa 8 asumarratti xumurreerra. Amma cuunfaa boqonnaa laallee ergasii gaaffilee irra deebii gilgaalaa laallee boqonnaa kana xumurra jechuudha. Cuunfaa boqonnaa. Carraan ta'umsaa carraa ta'ii wanti tokko ta'uu danda'u lakkoofsaan yeroo ibsamu jechuudha. Ta'iitiin bahii tokko shakkii hin qabne yoo ta'e bahii shakkii hin qabne jedhama. Ta'iitiin bahii tokko kan hin danda'amne yoo ta'e bahii ta'uu hin dandeenye jedhama. Carraa ta'umsaa hundinuu maal keessa qabu? 0 fi 1 gidduutti hammatamu. 0 irra xiqqaa PE irra xiqqaa yookiin walqixa tokko ta'a jechuudha. Carraa ta'umsaa hundinuu 0 fi 1 gidduu jira. 0 fi 1 gidduu jira. Kana jechuun 0 irra xiqqaa yookiin walqixaa carraa ta'umsaa ta'iilee irra xiqqaa yookiin walqixa tokko gidduutti argamaa jechuudha. Carraan ta'umsaa ta'ii shakkii hin qabne tokkodha. Kan shakkii hin qabne yeroo hunda kan ta'uu danda'u. Fakkeenyaaf aannan halluun isaa adiidha yoo jedhame yeroo hunda adiidha aannan. Gurraacha ta'uu hin danda'u. Shakkii hin qabne. Carraa ta'umsaa ta'ii ta'uu hin dandeenye immoo 0dha. Kana jechuun aduun gara kaabaan itti yookiin gara bahaan itti lixxi yoo jenne kun ta'uu kan hin dandeenyedha. Kanaafuu carraan ta'umsaa isaa 0 ta'a jechuudha. Baay'ina miseensota ta'ii yeroo maraa irra xiqqaa yookiin walqixa baay'ina miseensota tuuta bahiilee jiraachuu danda'an sa'aatiin jedha. Maali? Cita tuutaati yookiin irratti. Kanaafuu 0 irra xiqqaa yookiin walqixa carraa ta'umsaa tahii irra xiqqaa yookiin walqixa tokko ta'a jechuudha. Baay'ina miseensota ta'ii yeroo maraa irra xiqqaa yookiin walqixa baay'ina miseensota tuuta bahiilee jiraachuu danda'anii sa'aati. Kanaafuu maal jechuudha? Irra xiqqaa yookiin cita tuutaati jechuudha. Kan cita tuutaa sa'aatii jechuudha. Kanaafuu kana jechuun maal jechuudha? 0 irra xiqqaa yookiin walqixa carraa ta'umsaa tahii irra xiqqaa yookiin walqixa tokko ta'a jechuudha. Carraa ta'ii tokkotti yoo dhihaatan ta'ii bahuuf abdatamanidha. Carraan ta'ii tokkotti kan dhihaatu yoo ta'e bahii bahuudhaaf abdatamudha. Ta'ii bahuudhaaf abdatamudha jechuudha. Yaalii tasa jechuun yookiin gocha bu'aa adda baafamee argamsiisuu garuu bu'aan yaalii murtaa'e tokko raagamuu kan hin dandeenyedha. Carraa ta'umsa ta'ii walqixataa baay'ina bahiilee ta'ii irra baay'ina bahiilee waliigalaa ta'a. Kunis carraa ta'umsaa ta'ii walqixataa baay'ina bahiilee irra baay'ina bahiilee waliigalaa ta'a. Cuunfaa boqonnaa keenya asuma irratti xumurreerra. Kanatti aansuun gilgaalaa keessa deebii gaaffilee muraasaa kan ilaallu ta'an. Gaaffii tokkoffaa yoo daa'iin tokko ol darbamee carraa ta'umsa lakkoofsa 5 ta'uu barbaadi. Lakkoofsa kompozitii ta'uu barbaadi. Lakkoofsa 7 gadi ta'uu barbaadi. Lakkoofsa 6 ol ta'uu barbaadin jedha daarratti. Furmaata. Yommuu daa'iin tokko ol darban bahiileen argamu danda'an tokkorra hanga 6. 1, 2, 3, 4, 5 fi 6dha jechuudha. Kanaafuu baay'ina bahiilee hundaa meeqa qabna? 6 qabna. Isaanis tokkorra hanga 6 jechuudha. Irratti lakkoofsa 5 ta'uu barbaadin jedha. Carraa ta'umsa lakkoofsa 5 tokko qofa jechuudha. Kanaafuu maal goona? Carraa ta'umsaa lakkoofsa 5 ta'uu tokko 6ffaa ta'a jechuudha. Tokko 6ffaa ta'a jechuudha. Baan carraa ta'umsaa lakkoofsa kompozitii ta'uu barbaadin jedha. Lakkoofsa kompozitii jechuun lakkoofsa lamaaf kan hiramu, lama oliif kan hiramu jechuudha. Lakkoofsa kompozitii. Kana keessa 4 fi 6 qofa qabna jechuudha. Lakkoofsa kompozitii xiqqaan 4dha. Xiqqaan achirra 4 jedhee 6 jedhee 8, 9 jedhee kan itti fufuudha jechuudha. Kanaafuu meeqa qabna? 4 fi 6 qabna. Kanaafuu maal goona? 2 irra 6 goona jechuudha. 2 irra 6 1 irra 3. 1 irra 3 jechuun parsantaa 33 ni ta'a jechuudha. Dhibbantaa 33 ni ta'a jechuudha. Carraa ta'umsaa lakkoofsa 7 gadi ta'uu. Lakkoofsa 7 gadi ta'uu meeqa qabna? Hunduu 1, 2, 3, 4, 5, 6 hundinuu 7 gadi. Kanaafuu 6 irra 6 ta'a jechuudha. Baay'ina 6 irra 6 tokko ta'a jechuudha. Inni biraa daan
lakkoofsa 6 ol ta'uu barbaadin jedha. Lakkoofsa 6 ta'uu ol carraa ta'umsa lakkoofsa 6 ol ta'uu hin qabnu jechuudha. Inni dhumaa 6dha. Kanaafuu 0 irra 6 0 ta'a jechuudha. Carraa ta'umsa ta'uu hin dandeenyedha jechuudha daan. Caan immoo carraa ta'umsa ta'uu danda'u ta'a jechuudha. Gilgaala tokko bifa kanaan, gaaffii tokkoffaa bifa kanaan ilaaluu ni dandeenya. Gaaffii afuraffaa boorsaa qorkiiwwan 20 of keessa qabu tokko keessa carraa ta'umsaa qorkii diimaa baasuu parsantaa 25 yookiin dhibbantaa 25 yoo ta'e baay'inni qorkii diimaa meeqa ta'a? Kan boorsaa keessa jiru jechuudha. Kan gaaffii nu gaafate. Furmaata baay'ina qorkiiwwan meeqa qaba? 20 qabna jechuudha. Carraa ta'umsaa walqixa ta'a baay'ina qorkii diimaa irra baay'ina qorkiiwwan boorsaa keessa jiran waliigala jechuudha. Kanaafuu maal goona? Carraa ta'umsaa parsantaa 25 deesimaalitti yeroo jijjiirru 0.25 walqixa ta'a daa yookiin qorkii diimaa irra baay'ina qorkii diimaa boorsaa keessa jiru 20 irra 20 jenna jechuudha. Daa argachuudhaaf kiriis kiroosiidhaan yeroo baay'isnu 0.25 baay'isuu 20. 0.25 20 yeroo baay'isnu 5 arganna jechuudha. Baay'ina qorkii diimaa boorsaa keessa jiru 5dha jechuudha. Gaaffii 8ffaa waggaa tokko keessatti namoota 10,000 ta'an sababa adda addaatiin lubbuun darbe keessa namoonni 480 balaa konkolaataatiin ta'uun ni himama. Carraan ta'umsaa balaa konkolaataatiin lubbuun nama darbu dhibbantaa meeqa ta'a jedha gaaffii. Furmaata carraa ta'umsaa namoota balaa konkolaataatiin lubbuu isaanii darbe walqixa ta'a baay'ina namni balaa konkolaataatiin lubbuu isaa darbe irra baay'ina lubbuu darbe akka waliigalaatti. Kanaafuu 480 irra 10,000 goonaa jechuudha. Kana immoo yeroo salphisnu yeroo deesimaalitti yeroo jijjiirru 0.048 ta'a jechuudha. Waggaa tokko keessa baay'ina namoota yookiin carraan ta'umsaa balaa konkolaatiin lubbuun nama darbe parsantaa 4.8 ta'a jechuudha. Waggaa tokko keessatti. Gaaffii 10ffaa sanduuqa tokko keessa maarkaroota halluu diimaa 5, halluu cuquliisa 7 fi halluu gurraacha 5tu jiru. Maarkariin tokko akka tasaa yoo sanduuqa keessaa fudhamee carraan ta'umsa maarkarii fudhamee A halluu gurraacha ta'uuf qabu meeqaa? B halluu diimaa ta'uuf qabu meeqaa? C halluu cuquliisa ta'uuf qabu meeqaa jedha gaaficha. Maal nun jedha? Sanduuqa tokko keessatti furmaata. Sanduuqa tokko keessatti baay'ina maarkarii halluu diimaa 5, baay'ina maarkarii halluu cuquliisa 7 fi baay'ina maarkarii halluu gurraacha 3 qabna jechuudha. Amma maal goona? Baay'ina bahiilee hundaa ida'uu qabna. 5 ida'uu 7, 12, 12 ida'uu 3, 15 ta'a jechuudha. Amma irratti halluu gurraacha ta'uuf qabu meeqaan hin jedha? Maarkara 15 qabna. Kana keessa halluu gurraacha ta'uudhaaf kan qabu 3dha halluu gurraacha. 3 irraa 15 yeroo salphisnu 1 irraa 5 ta'a. Yeroo kanammoo parsantaatti jijjiirru dhibbantaa 20 ta'a jechuudha. B halluu diimaa ta'uuf qabu meeqa? Diimaan 5dha jechuudha. 5 irraa 15 tokko sadaffaadha. Kun immoo yeroo salphisnu 3 deesimaalitti yeroo jijjiirru 0.33. Kun immoo parsantaadhaan parsantaa 33 approximately 33 ta'a jechuudha. Daan halluu cuquliisa. Halluu cuquliisa meeqa qabna? 7 qabna jechuudha. 7 qabna. Kanaafuu 7 irraa 15 approximately 0.47 ta'a. Kun immoo yeroo dhibbantaatti jijjiirru yookiin dhibbaan yeroo baay'isnu parsantaa 47 ta'a. Barnoota keenya kan kutaa 8 asuma irratti xumurreerra. Viidiyootti aanutti gaaffilee muraasaa, gaaffilee shaakalaa boqonnaa 6 irra jalqabnee boqonnaa 6, 7 fi 8 kan waliin ilaallu ta'a. Yeroo barnoota gaarii isiniif haa ta'u. Kun xumura barnoota kutaa 8ffaati. Kutaa 8ffaa boqonnaa 1 irra jalqabnee viidiyoo adda addaatiin ilaalaa turreerra. As keessatti hubannoo bal'aa fi barnoota herreegaa akka jaalattan abdii guutuu nan qaba. Qabxiin keessanis kutaas haa ta'u bu'aa ministiris fooyya'aa akka ta'u abdii guutuu nan qaba. Kanaafuu viidiyoo kanas haa ta'u kan biroo like, share, comment gochuu hin dagatina.
Yeroo barnoota gaarii isiniif haa ta'u. Carraa gaarii. Horaa bulaa nagaa naaf ta'a.